Jechuun ammallee zikrii Rabbii irraa kan isaan hin shaakalle saniitu. Salaata salaatuu irraa kan isaan hin shaakalle saniitu Rabbi qulqulleeysa immoo. Zakaa kennachuu irraa kan isaan hin shaakalle saniin masjiida keeysa Rabbi qulqulleeysa jee. Dalagatanillee ka san qofa jalan kunne jechu gartee duba gaa ammallee duniyuma qofa jala kan kunne jechu dalagachuu irraa dhoorkuumi. Haa ta'uu gartee duba gaa haa dalagatu. Kammoo tunuma qofatti gartee duuba gaa ammallee yaanni isaanii achi gara hin gallee jechuudha. Allahumma laa taj'al ad-dunyaa akbara hamminaa akkas. Akbara hamminaa walaa mablagha ilminaa jee rasuulli irraa majanfate gaa. Yakhaafuuna. Yakhaafuuna jechuun dhugaadha gartee isaan ka sodaatan santu Rabbi qulqulleeysa jee. Yawman. Yawman jechuun guyyaa jee. Tataqallabu Isa keessa gara gaggaltu ka sodaatu jee. Alquluubu. Alquluubu qalbiin namaatiifi jee. Wal absaar. Ijji namaatiis duuba gaan keessa gara gaggaltu. Kan waga bakka if teessu dhabdee duuba gaa ammallee guyyaa namni ija keessa faffacaasu. Guyyaa gartee duuba gaa ija keessa faffacaasan. Sanii duuba gaa ammallee kanaan naan dhugaa dhagartee akkas jeen gaahii. Liyajziyahum Allahu. Akkanaan naan dhugaa dhagartee duuba gaa ammallee akkas jettaniin. Guyyaa sani duuba gaa ammallee san ka sodaatan sanii jechuudha jedhe. Maal jettan? Liyajziyahum Allahu. Aayee. Rijaalun jeen gartee duuba gaa ammallee eenyu namni masjiida keessatti gartee taa'ee Rabbi qulqulleessu rijaalun. Ummaartonni masjidaa warri masjiida jiraachisu. Dachii keessatti gartee duuba gaa ammallee rijaalun jechuun mallee dhiiraa. Ghaalibiin gartee duuba gaa ammallee jarri dhala haanuma dhufuu malee salaanni isaanii gartee wanni Rabbiin rijaalun ju'uuf fasalaatul mar'ati afdalu fi beeytihaa min salaatihaa fi masjidi qoomihaa. Masjida keessa salaatuurra mana keessatti salaanni siidhaa gartee duba gaarra caala. Kamaa qaala jechuudha salaatul mar'ati fi beeytihaa afdalu min salaatihaa fi hujratihaa. Salaata siidhaa tan mana keessaa ghurfaa mana hirriibaa keessa sagadduutu jechuun manallee irrallee mana keessaa keessa sagadduutu afdalu jechuun irra caala min salaatihaa fi hujratihaa jechuun abaada jechuun mana siidhaa mana guddaa saaloona keessa sagaduurra mana keessaa keessa sagaduutu irra caalaaf. Wasalaatuhaa jechuudha duba gaa akkana kan min fi beeytihaa afdalu jechuudha min salaatihaa fi hujratihaa abaada sagadu. Wasalaatuhaa fi mikhdacihaa salaata siidhaa kan mana keessaa keessa sagadduutu afdalu min salaatihaa fi beeytihaa as baatee mana gartee duba gaa namni taa'u mana keessa sanis sagaduurra salaata mana keessaa ka qophuu keessa sagadduutu irra caala. Fakullamaa kaana salaatuhaa abcada an ayuuni nnaas hanguma gartee duba gaammallee ija namaarra salaanni siidhaa dhokatee kophu fagaatu kaana aksaru sawaaban jechuun ji'aa sawaabaati hasawuma hogguma san heddummaataa jechuu sawaabni. Liyajziyahum Allahu. Haaya tanaafi gartee duuba gaa ammallee rijaalu wanni je'ee rijaala qofaan gartee duuba gaa haaya kaannaan dhugaana gartee duuba gaa amsa wanni qayyadeefsanii jechuudha jebboleessu. Haaya kanaannaan hadiisa biraa keessatti immaas maal jechuu jira. Anna imra'atan jaa'at ilaa rasuulillaahi sallallahu alaihi wa sallam. Intaloo takkaatu gartee duuba gaa gara rasuula rabbii dhufe. Haaya hadiisa Ahmadii baase. Faqaalat jechuudha duba gaa yaa rasuulallaahi inni uhibbu salaata ma'aka si wajjiiniin yogguu masjiida dhufee salaatuu fedhaatii kamii jetteen. Qaala qad calimtu beeki annaki tuhibbiina salaata ma'i na wajjiin salaatuu jaalatte jechuus beeke wa salaatuki fi beeytiki salaata kee mana keessa sagadduutu khayrun min salaatiki fi hujratika. Fi hujratiki, goojjoo kee tee, dirree goojjoo keetii kan sagaddurra santu caala. Wa salaatuki jechuudha duba gaa ammallee fi hujratika khayrun min salaatiki fi daarika. Gibbii tee keessa gabbaatee sagaduurra kan mana keessa sagadduutu irra caala. Wa salaatuki fi daariki gibbuma teessan keessattuu sagaduudhaatu khayrun laki khayrun min salaatiki fi masjidi qoommika. Masjiida ganda keeysaniitti gabbaatee sagaduurra santu caala jedhe. Wa salaatuki fi masjidi qoommiki masjiida ganda keeysaniirra gabaabbattee sagaduudhaatu. Khayrun min salaatiki fi masjidii. Halaalaa masjida kiyya dhuftee sagadu keessa sagaduurra masjiduma ganda keessanii kan sitti dhiyaatu san ka fagoo sin oofne saniitu gartee duba gaarra sii caala. Hanguma gartee duba gaammallee mana keessa gabaabbattu salaanni keessa sawaabni salaata keetii gudda. Hanguma miila dheereyfattu sawaabni salaata siidhaa gartee xiqqaataa jechuu kaabboleesu. Haaya kana tanaafi rijaalun jeen. Maal jettan? ليجزيهم الله. Rabbiin akka isaaniif galata galchuudhaaf jecha duuba gaamman ammoo beeysi yoo gabbaate sawaaba beeki gaa yoo gabbaate numa baqqaaf jaa'isi ganda masjiida ormaa wajjiin dhaquun numa baqqaaf haa ta'u immoo yoo guyyaa jum'aadhaa kan gorsa dhageeffachuudhaa baate malee baatu taate malee mana keessa sagaduutu sawaabarra caalaaf jechuudha isiidha dhiiraaf malee dhiirarra waajiba gaa salaatul jama'aa gabba'uun. Liyajziyahum Allahu jechuun Rabbiin duuba gaa ammallee akka isaaniif galata galchuudhaaf jecha duuba gaa akkana dalayse akkana dalagan jee. أحسن ما عملوا. Haaya akka Rabbiin isaanii galata galchuudhaaf jecha akkana dalagan jechuudha. Ahsana maa camiluun ragaarii waan dalaganiitiin akka isaanii galata galchuudhaaf jecha akkana dalagan jee. ويزيدهم. ويزيدهم akka isaanii fida'uudhaaf jecha akkana dalagan من jee. فضله. Min fadlihi toltuu isaarraa akka isaanii fida'uudhaaf jecha akkana dalagan jechuudha. Maaliif وإن تك حسنة يضاعفها jechuudha. Yoo wanni isaan dalagan gaarii taate Rabbiin dachaa 10 dachaa isaa fi ويزيدهم من فضlihi sani gaayi. والله يرزق. والله يرزق jechuun Rabbiin ni kenna jee. من يشاء. Nama fedheef Rabbiin gaarii isaa ni kenna jee. بغير حساب. حساب lakkoo isaa malee kennaaf jechuudha jee obboleessoo. بغير حساب jechuun lakkoo isaa maletti kennaaf Rabbiin jee. والذين كفروا. والذين كفروا jechuun ammoo warreen kafran jee. أعمالهم. Warreen kufrummaa irra dawwaman iimaana didanii duuba gaa kufrummaa irra akka dawwamanii. أعمالهم jechuun dalagaan isaanii jee. كسراب. Mee dalagaa isaanii ta khayriidhaa tan isaan silaa dalagan jechuun namatti tola ooluudhaa fi sadaqaa. Nyaammallee miskiina nyaachisuu fi kanarraa wanni isaan dalagan jechuudha dalagaan isaanii. كسراب jechuun dhugaana baddee duraa jechuudha bakkaa dhabamte. كسراب jechuun akka rifrifii orraadhaa jee. بقيعة. بقيعة jechuun dirree keessa akka taateeti بقيعة من الأرض jechuun dirree dachiirraa taate keessa akka taateeti jee. يحسبه. يحسبه jechuun keessa duuba gaammallee herregu jee. الظمآن. الظمآن dheebotaan kaisii herregu rifrifiisan kan iseehu jee. ماء. Bishaan ta'uu kan iseehu jechuudha hoggaa achi ilaalan kunoo bishaan fakkaatti isiinii gartee duuba gaama. Bishaan fakkaatu waan bishaan dachii hunda hartii dachii guuttee fakkaatti jechuudha. حتى إذا Yoo diida جاءه. waan kana gartee gaafa bonaa gad deemte beeyta. Biitti Soomalii tunis sanuma. حتى إذا جاءه jechuun فإذا جاءه jechuun yoggaa bakka mallee sirbiidhaa san dhufe jee. لم يجده. لم يجده jechuun ammallee isan arku jee. شيئا. Waa takkallee ta'uun arku jechuun bishaanii fi waan biraallee bakka saniin arku jeen boleessoo. ووجد Akkas jechuun الله. gartee duuba gaammallee dalagaan isaanii akkatti duraa baddi jechuudha jebboleessoo gartee hogguu dalagaa kheyriidhaa dalagan. Dalagaa isaanii sun kufrummaan duraa balleessitee isaanilleen achitti gartee dhiiroo gaaf tokko gartee miskiina numaan nyaachise. Gaaf tokko gartee dura akkataa biraniin dhaabbadhe. Gaaf tokko sadaqaa numaan sadaqadhe je'ee yoo dhaqellee kanaaf kufrummaadhaatu dhabamsiiseetu waa takka illee arku jechuudha. Nama muguu eegi gaate. Akkana jee waa takka illee gartee duba kaan arku. Kaayata kaan keessatti وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل jechuun ni qasannan. Gara waan isaan dalaganiitti qasanneet. Dalagaa kheyrii irraa waan isaan dalagan qasannee فجعلناه هباء منثورا jechuun dhukkee facaate goone jechuudha. Waan takka gartee duba gaa kheyrii takka ittiin gahan achitti. ووجد الله jechuun Rabbi ni arkammoo inni jee. عنده. Bakka sanitti duuba gaa Rabbi harka jechuudha bakka dalagaa isaa taphadde malee dalagaa isaa. Humaa tahuu dhabe sanitti ni arkaa. فوفاه. Akkanaan naan dhugaa dhagartee bakka san inni arkaa fawaffaahu Rabbiin isaaf kenna jee. حسابه. Galata isaa isaaf kenna jechuun hamtuu inni dalagerraa galata isaa isaaf kenna immoo jee. والله. Wallaahu jechuun Rabbiin jee. سريع الحساب. Inni jechuun sarii'un jechuun daddafaadha qoran akkana jennaan qormaanni isaa daddafaa sarii'un hisaab jechuun qormaanni isaa Rabbiin daddafaadha gaafiin isaa daddafaadha jebbolee dafeeti duuba gaammallee aalama kana dafee gartee gaafatee waliin gahe jechuudha. أو كظلمات. Haaya kana naan dhugaadha gartee misaala biraatiin maal misaala biraati gosa gartee duuba gaammallee gosa kaafira kanaaf gosa lama qaba tokko gartee duuba gaammallee haaya naan dhugaadha gartee duuba gaammallee akkas jettani warra silaa qaceelloodhaa fi gartee duuba gaammallee xiqqollee taatu qaceelloon tun wayyaadha je'ee daddalag ka kufrummaas gadi hin lakkisin kufrummaas gadi hin lakkin kheyri immoo namaa wajjiin ni dalaga akka misaala munaafiqtootaatti ni dalagaa hoggaasan dalagaan isaanii maal taati kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dhama'aan nooci kaafiraa takkaafi gartee duba gaammallee akkas godhe misaa fakkii tana godhe jechuudha. Haaya misaalli biraa ammaas أو كظلمات. kaafira kun gartee duba gaammallee kaafira jaahila waa takka illee hin beekne. Haaya dukkanaa maasan. Oo ka zulumaatin jechuun yookaan dalagaan isaanii jechuun ka zulumaatin jechuun akka dukkana jee. في بحر. في بحر jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee في بحر lujjiyyi jechuun bahar tuujii keessa taateeti jee. يغشاه موج. Akkanaan naan tuujii bahar keessa taateeti jechuudha يغشاه jechuun ka isaa googeeti jee. موج. موج jechuun dhugaadha gartee dambaliin bishaanii kaa googeeti gubbaadhaan من jee. فوقه. من فوقه jechuun dambalii gartee dala dambalii dukkana sana googeen gubbaadhatti jee. موج. موج dambaliin biraa kajirummaas jee. من فوقه. Lamaami من فوقه jechuun ammaas gartee duuba gaa dambalii lammaffaadhaa kanaan gubbaadhatti jee. سحاب. سحاب jechuun duumessi ka jiru jechuudha duumessi maalirra dhufee ka dukkaneessa jee. ظلمات. هي isiin tun kunoo ظلمات jechuun dukkana jee. بعضها. بعضها jechuun gariin siilaa jee. فوق بعض. فوق بعض jechuun dhugaadha garii gubbaadha taate jechuudha jebboleessu. Dukkana wal kokkortee dukkana sadi ta wal gubbaadhaan teessu ta'a wanta wal gubbaadhaan teessu jee. إذا أخرج يده. Akkana jechuun qalbiin kaafira gartee duuba gaammallee humaan beeyne kagartee gara deemuun beeyne agartee duuba gaammallee kanaami haala nama isa gartee hoogganee haala nama jala deemuullee kan beeyne suni kunoo haala akkanaati jebboneessola. Haaya dukkana kan inni jala deemuu gartee duuba gaammallee dukkana keessa deema. Inninis gartee duuba gaa namni sun haqarra jira je'ee jala deema. Akkasi dukkana gubbaadhaan ولا يدري أين يذهب eessa deema eessaan deemaa eessaan jiraa kan beeyne jechuudha. Warra ormaa warra gartee duuba gaa warra ohun beeyne qabatee kanumatti gartee duuba gaa jala deemu haqarra jiran jaanii. Haaya. إذا أخرج. إذا أخرج jechuun yoggaa baase jee. يده. يده jechuun harka isaa duuba gaa bishaan keessaa yoggaa ol baase jee. لم يكد يراها. Akkanaan naan harka isaa yoggaa ofirraachi qabee لم يكد jechuun kan dhiyaanneeti jee. يراها. يراها harkuma fiituu harkuudha kan dhiyaanneeti dukkanti gartee dachaa deebi'uurraa jee. ومن لم يجعل Kunoo الله. akkanaa jechuudha gartee duuba gaammallee warra wallaalaa nama jala yaa'u. Hayfiifis wallaalaadhaa ka wallaalaa jala deemu jechuudha jebboleessu. Dukkana gartee walirra deebitu kun. ومن لم يجعل الله namni Rabbiin isaaf hin godhin jee. نورا. نورا jechuun ibsaa duuba gaammallee namni Rabbiin isaaf hin godhin jee. فما له من ما له نور. jechuun isaaf waan taane jee من من نور ifaan isaaf hin taane jee abbole. Akka dhugaan agartee فهو حائر jechuudha duuba gaafa هو جاهل حائر في هذه الدار. Duniyaa tana keessatti inni wallaalaa duuba gaa dhadhama'aadha ta'a jechuudha لا يدري أين يتوجه. Karaa deemu kan beeyne jechuu gartee duuba gaa garamiin deema. Gamanaan deemaa achiin deemaa kan beeyne sanii. Kunoo gartee fakkiin isaanii kunoo kana jechuudha jebboleessu. Aayanni kun akkuma aayata waman yudlilillaahu falaa haadiya lahu jechuudha. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور جتون ومن لم يجعل الله ومن يضلل الله نام فلا هادي له كما يجورات. ألم ترى ألم ترى جون سات بين أن الله أن الله جتون ربي يسبح له يسبح له إذا قل كل ليس شريكا را إذا قل كل ليس يجون بين من في السماوات من في السماوات والأرض يجون نقار نمني سمي في دجي خيز الجنو لقم بيخون أفان ما بيخون دوبا قام اللي ربي قل كل ليس يجون بين والطير وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. إسنيت دوبا قام اللي قد ربي قل كل ليس أفان سانين بين ملي دوبا إذا ربي قل كل ليس جبريل آيو النظام فزدتي غيظ جر ربي قل كل ليس بين والطير يجون شمبروني ربي قل كل ليس يجون بين صافات قبل سيدا دريستو حالتاتين ججولا قبل سيدا سمي خيز دريستو حالتاتين ربي قل كل ليس يجون بين كل جتون شفتم ما نقتدو وكاكنان كل جتون شفتم ما نما توجه قد علم صلاته فكل جتون كل من في السماوات والأرض والطير جتون شفتم ما دوبا قام الليل ما سمي في دتشي خيز جروتو فيه أكننا والطير غشم بالرور راتيتو قد علم يجون بيخجا صلاته وجون صلاة ربي بيخجون ركت دوبا ربي صلاة بيخجا وتسبيحه يجون تسبيح ربي اللي بيخجا يجون غابني وتسبيحه يجون ركت ربي والكل ليس اللي بيخجا وتسبيحه يجون تسبيح أكت ربي والكل ليس بيخ موجا والله يجون ربي عليم جون وعند عليم بخارج بما يفعلون وانا من عندنا بخارج جون جمل ونوان والرسمي في دتشي خيز جردو وقادر بخارج ولله يجون رب من وفاف تارج ملك السماوات والأرض يجون موت ما سمي في دتشي رب من وفاف تارج موج وإلى الله المصير يجون قلين قرم ربي تتارج بريزو نمو قر ربي تقلونا تاج بريزو ألم ترى ماليف قر ربي تديبس يجون خاف مي ونرفول ربي لكم مالي ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. ورقاري دلقيف قارين قلت قلتون ورامتو دلقيف أمتون قلت قلتون راف ججا ربين قلتين مغنون دخاسي فول سادو رقيسيتون. ألم ترى جون سات بينك أن الله جون ربين يزجي جون أوفا جون بينك سحابا جون دومي سبك تكرا بوتا تكجر بوتا تكرا أوفا جون بينك ثم يؤلف إيغنا ولكبا بينه جدو دومي سسني ولكبا بعد تفرقي إيغا دران الدم ففشي جراتي بودا ولكبين وللرت دوما قام والكوكورسي زيتون بينه ثم يجعله وجون غنا دوم زنن غنا بينه ولكبه بودا ركاما جتون والكوكورا غنا جون بينه متراكما جتون يركب بعضه بعضا كان غرين ساغري ابته ولرتتاو غنا جون بينه فترى الودق كزدو ميزا وللرقوريت روبرا قديسا فترى الودق يجون تجير كاروباني قرتج يخرج يجون كبه قرتج من خلاله تقام دوميزا سنيتين كبه قرتج وقا أولالته مالي قرتج دوبا مالين قرتج دوميزا اللي akka inni chiibamu arkuu yoo dhabde alaamaa gartee duuba qaqqaaban duuba isaatiin bahuudha waan si garsiisu gartee jechuudha. Maali sun roobni kurfaan tokko gartee kan walitti ni da'amne akkuma achii bahetti dhufu akkuma qaama duuba isaarraa bahetti akkasuma lafatti bashi. Kanaani beeytaa jechuu kan abboneesson. Roobni qilleensitti dhufullee wahii walitti ida'amee bakka takkaan ka corjuu takka agartanii. Hin jiru bar bakka takka hamma lafa bu'utti bakka takkaan cor jechuun hin jiru. Yoo qilleensilleen achi qabe akkasuma wal jalatti godhatee bakka saniin bu'a malee wanta hin ta'u jechuudha. وينزل من السماء. Haaya kaanaan dhugaadha gartee duuba gaammallee akkas jettaniini hayya maal jettan. وينزل. Akkanaan naan dhugaadha wayunazzilu jechuun Rabbiin ni buusa jee. من السماء. Min as-samaa'i jechuun ammallee gartee duuba gaa samiirraa duuba gaa ni buusa. Samiirraa buusa rooba kana Rabbiin samiirraa buusa. Min jibaalin jechuun gaara fiihaa jechuun. Fiihaa samii keessatti irraa rooba kana buusammoo jee. من برد. Min jibaalin fiihaa jechuudha dhugaadha gartee duba gaa gaaraa. Min baradin jechuun dhugaadha gartee duba gaa kaannaanan cabbii irraa ta'e irraa buusa jee. فيصيب به. Rooba kana gartee duba gaa ammallee min jibaalin irraa buusa duumessarratti. Min jibaalin duumessarratti gartee duba min jibaalin gaara. Min baradin han cabbii irraa ta'e irraayi achirraayi gartee duuba gaa duumessa kanarra buusee chibbaysee duumessa kanarratti bishaan baqanii gartee duuba gaa akkasitti achirraa bu'anii jechuudha. Akka saayinsiin dullattiin gartee duuba gaa jettu warri mantiqaa gartee duuba gaa arabiidhaa kunilleen akki jiru san gartee duuba gaa inni kun ni deebise jechuudha. Maal jaan isaan gartee duuba gaa ammallee duumessa bishaan baharirratti gabbu'ee bishaan baharirra taa'ee bishaan bahar kanarraa gartee duuba gaa duumessi kun waraabbatee akkasitti oliin deebi'ee roobaa jedhan. Akkana jedhan gariin ammoo oonqa gartee duuba gaa dachii tana tureetu samii tana hurkisiisee hawaa olii kana hurkisiisee hurkummaan sun gadi buutii jedhan. Kun silaa bakkumatti hurka sanitti gabbu'aati wayii bakka biraa deemaare. Hogguu san roobni dachii hunda wal qixa jechuudha. Roobni dachii hundatti wal qixa bakki oonqu hin jirre wayii jiraare. Silaa roobni haqiiqatti silaa baddaan jiru jechuudha. Baddaan qabbanooytu hurkaan ittiin dhufne. Gammoojjii silaa roobni kaan guddaadha jechuufan waan oonqi takka jiruuf jecha. Oonqi gubbaa kanatti bishaan heddummeessu waan jiru. Silaa akkasiimi dubbiin faallaa kanaati moo kam? Dubbiin faallaa kanaati. Haaya akkasitti gartee duba gaammallee saayinsiin akkas jettu. فيصيب به. Min jibaalin fiihaa jechuun samii keessa akka jiru. Min jibaalin gaara min fiihaa samii keessa jirurraa buusa. Min baradin jechuun hancabbiirraa buusa jechuun hancabbiirraa katee jechuu gaarii sun. فيصيب به. Haaya kaannaan dhugaadha gartee duba gaammallee gaa kaannaan. Min jibaalin jechuun dhugaadha gartee duba gaammallee وينزل من السماء jechuun. Libtidaa'i gaayaadhaaf taati jamminiin dura ibtidaa'iyyaan. Achirraa samiirraa jalqabee buusa. Tun ammoo gartee duba gaammallee min jibaalin tabciidiyyaadha gartee duba gaa min ba'adi jibaalin jechuun. Garii gaaraarraa buusa jechuun miniin lammaffaa tabciidiyyaa. Miniin kana min baradin jechuun tun gartee libayaan jinsi jaan. Jinsii gartee duba gaammallee hancabbii irraa buusaa jechuun. Taboodaa gartee miniin jinsiyya. Haaya kaanaan dhugaadha gartee duba gaa min baradin. Jinsii gartee hancabbii irraa buusa jee. فيصيب به. Akkanaan naan dhugaadha gartee duba gaammallee gaa akkas jettaniin hayyee akkanaami. Amma gaa guddina keessa gaara fakkaata jechuudha. Guddina keessatti gartee duba gaammallee gaara fakkaata. Ayya maal jettan gartee bakki sun. فيصيب به. Maal jettan? Samimin wanta hin jenne kunoo fi samaa hin jenne boneessu. Rabbummaan hin jenne وينزل من السماء. Eegaa kunoo akkana jeeme gara biraatti awwal waati maa barbaaddan nu harka. Aya. فيصيب به. فيصيب به jechuun dhugaadhaan cabbiisanii Rabbiin ni tuqammoo jee. من يشاء. Nama fedhe ni tuqa jechuudha qabeenya nama fedheetiin tuqee lafa tanattiin duuba gaa balleessa jee. ويصرفه. ويصرفه jechuun cabbiisan garagalcha jee. عمن يشاء. Waa lama buusa jenneen baradaa fi gartee duuba gaa hancabbiidhaa fi rooba buusa samiirra. Hancabbii fi rooba buusa. فيصيب به jechuun ammallee gartee duuba gaa rooba sanii. Ammallee gartee maa yunazzilu min assamaa'i saniin jechuun. Fayusiibu bihi maa yunazzilu min assamaa'i jechuun. Waan samii irraa buusu saniin ni tuqa. Man yashaa'u jechuun nama fedhe tuqa jee. ويصرفه. ويصرفه jechuun maa yunazzilu min assamaa'i san garagalcha jee. عمن يشاء. Amman yashaa'u jechuun nama fedhe irraa duuba gaa garagalchammoo. يكاد. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa ammallee. Fayusiibu bihi an cabbii saniin ni tuqa asuma jaa. Fayusiibu bihi an cabbii saniin ni tuqa man yashaa'u. Nama fedheen duuba gaa ammallee ni tuqa jechuun agartee aqrabal maskuuriin kana jaanii. Kanaatu irraas dhiyaata jaaniiti akkana jedhan. Naqliin sheekaa tan sheekarraa naqqalleelleen hancabbi jedhe. Man yashaa'u nama fedhe tuqaa ammallee rahmatan lahum. Isaaniif rahmata godhuudhaaf jecha tuqammoo maa yunazzilutti deebituu sumaan qabu lachuu qaban. Maxaraa fi gartee duba gaan cabbii sanii ni qabata. Wayasrifuu jechuun dhugaadha gartee maa yunazziluu san garagalcha amma yashaa'u. Nama fedharraa duuba gaa garagalchammoo jee. يكاد. Yakaadu jechuun ni dhihaata jee. سنا برقه. Ifni hangaasuu rooba sanii ni dhihaata ammoo jee. يذهب بالأبصار. Nuura ijaatiin namarraa deemuudhaaf dhiyaata jechuudha. Ifa akkaan guddaadhaati jechuudha. Wiliqiin gartee hangaasuu sun. Ifa gartee duuba gaammallee nuura ija namaatii oliiti. Nuura ija namaatiin gartee duuba gaa waan guddaa ta'eef jecha haqa irraa deemuun dhiyaata jechuudha. يقلب الله الليل. يقلب الله jechuun Rabbiin gara gaggalchaa. الليل. Kun dandeettii Rabbiiti jechuu gartee وهذا من إعجاز القرآن. Mucjizaa Qur'aanaa irraa tokko gartee duuba gaammallee kana. Akkaataatti gartee duuba gaammallee roobni kun eessarraa dhufa? Akkamiin roobaa sani gartee duuba gaammallee nuu hime. Waan namni mallee itti hin gahin. Waan namni mallee akkaataa roobaa kanarraa qoranna jedhanii waan namni itti hin gahin. Saayinsiin hundi keessa fashala. يقلب الله. يقلب الله jechuun Rabbiin garagalcha jee. الليل. الليل jechuun halkan halkanii fi jee. والنهار. والنهار jechuun dhugaana guyyaas garagalcha jechuudha. Taraa takka halkanii dheeroodha. Taraa takka guyyaa dheeroodha. Dheeraadha. Taraa takka halkanni qabbanaawaniiti guyyaan ni oowwa. Taraa takka guyyaa qabbanaawaa halkanni kana godhe jechuudha. إن في ذلك. إن في ذلك jechuun gara إن في ذلك التقليب garagalchuu san keessatti immoo jee. لعبرة. لعبرة jechuun gorsaa jira jee. لأولي الأبصار. Warra aqlii qabu gorsaa jira jechuudha gaabbolee. Edaan gartee duuba gaammallee akkana jenna. Umrii halkanii fi guyyaadhaa kana hoggaa laale. Edaanuu gartee duuba gaa umriin tiyyaas akkanumaa jechuu beeka jechuudha. عمر الدنيا يجور دوبا قامل كعمر الشمس والقمر وعمر الليل والنهار. خانة يجور دوبا عمري هلكني في قياد. أكما هلكني في قيان وما آدم. خخلينات الرني باريا تفيقت قندوه انديبو أنقو قيا قيامان. هلكني قرتي دوبا قايدة بولي قندو أني قطن. انديبي أني دوبا انديبي. هاريات وستي دوبا قامل ليلوفا. أدو في جينينيس. خلاص gartee duuba gaa baati faraqaan guyyaa baan kun faraqaan akkanaan deebituuf duuba deebinii jiru. Fuuldura deemaa malee. Kana jechuun gartee duuba gaa umriin tiyyaas akkanaa anilleen if duuba deebiin qabu jechuudha gartee kun kana nama beeksise. Maal jettan? والله. والله jechuun Rabbiin jee. خلق. خلق jechuun ni uume. كل دابة. Dandeettii Rabbiitii himuudhaa deemaa كل دابة cufa waan lafa deemuutu ni uume jee. من ماء. كل ما يدب على الأرض cufa waan dachii irra tiratuutu ni uume. من ماء jechuun bishaan irraa ni uume jee. فمنهم. فمنهم isaan irraa ni jira. من يمشي. Warra waan gartee Rabbiin uume irraa ni jira. من يمشي jechuun ammallee nama deemuu jira jee. على بطنه. ما يمشي jechuun silaa غير عاقل hunda waan aqliin qabne hundaa silaa ما يمشي dha. Laakiin gartee duuba gaa taqliiba ni qallabsiisee jechuun waan aqlii qabu qallabsiiseeti kana jee malee فمنهم من يمشي jechuun فمنهم ما يمشي dha sila. آية. ومنهم. Waminhum jechuun waan Rabbiin uume ka lafa deemurraa ni jira jee. Man yamshii. Man yamshii jechuun mammallee nama deemuutu jira jee. Alaa rijlayni. Alaa rijlayni miila lamaan ol diriiree ka deemuu jira ammoo jee. Waminhum. Isaan irraa ni jira jee. Man yamshii. Man yamshii jechuun nama deemuutu jira jee. Alaa arba'in. Alaa arba'in jechuun miila 4 irratti gaggombomee ka deemuutu jira jee. Yakhluqu Allaahu. Yakhluqu Allaahu Rabbiin ni uuma. Maa yashaa'u. Waan fedhe uuma ka kanaa ol miila heddummaatu ni uuma ka miila afurtamiiti uuma ka miila dhibbaati uume oomee qaba jechuudha jee obboleen. Ka miila 40 gartee duba gaalaa lama hanqarreessaa jedhanii wanni takka ta lafarra deemtu miila 40 miila 80 waan akkanaa qabdi gama tokkooyis jalarraa qabdee hanga gubbaatti gama tokkooyis jalarraa qabdee hanga gubbaatti akkasi qabdi jechuudha. Inna Allaha. Inna Allaha bar Rabbiin. Alaa kulli shay'in qadiir. Alaa kulli shay'in qadiir waa hunda irrattuu dandayaadha jechuudha. Kan gartee duba gaa miilumaa garaa jalatti hin godhiniitu jira gaa. Man yamshii alaa baxnii garuma irratti jorru. Jawween faanuu akkasumaa mire. Wani garaadhaan shorroqu gartee duba akkuma waan miila qabaattee ta deemtu hedduudhaa bar. Wanni amma jawwee ceetu duraan baatu. Tanaafuu gartee duba gaammallee laal miila qofaa miti wanni waa duraa ce'anii edaa baaniin. Maal jettan? Annaa wallaahu alaa kulli shay'in qadiirun. Rabbiin waa hundarrattuu duuba gaa dandayaadha jee. Laqad anzalnaa. Laqad anzalnaa. Laqad anzalnaa jechuun nuti buufne kunoo buufne jee. Aayaatin. Aayaa Qur'aana kana keessa buufne aayaatin aayatoowwan jee. Mubayyinaatin. Namaaf gargar babaatuu taate tahuu ban qabne buufne jee. Wallaahu. Wallaahu jechuun Rabbiin jee. Yahdii. Yahdii jechuun ni qaceelcha jee. Man yashaa'u. Nama fedhe Rabbiin ni qaceelcha jee. Ilaa siraaxin mustaqiim. Gara karaa qaceelloodhaatti duuba gaa Rabbiin qaceelchaa kan fedhe garsiisaa kan fedhees duraa garte kan fedhees gartee duba gaa ammallee arkuudha dhoorkaa jechuu kaabbolee. Allahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lamu. Deebi gaanuun isin.